Hayya, assalaamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ashama harka fuunee hordoftoota walaa buutuuf jira jirtu. Mucaa kana ni beektan natti fakkaata. Caalaa Camadaa jedhama. Hacaaluu Hundeessaa fakkeessuun beekama. Dhiyeenya kanas sirba haaraa gadi dhiiseera. Dhugumatti ammoo sagaleen isaallee Hacaaluu Hundeessaa fakkaatti. Har'a Qaallittiitti Jawaar Mohaammed fa'aa bira deemee raajii hojjete jedhanii, dhugaa Rabbitti hedduu waan nama boonsudha. Sirba Hacaaluu Hundeessaa kan dhiyeenya kana gadhii jalaa gadhiisame sani, isa san dhaqee sirbeef, sirba galatoomaa jedhu sani, dhugaa Rabbitti Jawaar fa'aa ni boochise jedhani. Hedduu namatti tola. Mee walumaan afaan jaraa irraa dhageeffadha haala achi keessa ture. Hallayyaa mogorii daangaa marga'u, daangaa marga'u, obsus naaf hin taane, deensus naaf hin taane, roorroon hin hammaatte, nan bara nan taa'u, nan bara nan taa'u. Surree jilbarraan dhumtee abbaatu waraannata, surree jilbarraan dhumtee abbaatu waraannata, roorroo kee fi tuftee abbaatu tattaafata, abbaatu tattaafata. Yoo yartuu nama nyaarte maal saataanii ilaalu, nyaara dawwatu malee, akkasii lamuu nyaarree biyyee nyaachisuu malee. Yoo yartuu raananii gaafa sodaatamanii, gaafa sodaatamanii, randa gamaa motobbii bajjii baqaqsuu kooti. Randa gamaa motobbii bajjii baqaqsuu kooti. Shira gantuun dadhabee godhaa kooti. Shirri yoom dhugaa moote, yoo waaroo marte malee, yoo xiqqoo turte malee. Baheen karchalleen jira, dhugaa barbaachan jira, dhugaa barbaacha. Abaayyee bacholoon hin eegu. Yaa baay'ee. Abaayyee imma marrachiisa. Abuu koo koo baraanan beeku. Yaa baay'ee. Abuu koo of na sassachiisa. Yaa baay'ee. Abuu koo bacholoon hin eegu. Yaa baay'ee. Abuu koo mara. Baay'ee namatti tola dhugaa. Kan sin dhibu dhugaa jechuudhaaf, Jawaar bira galee galatooma kan jedhu sirba Hacee kan haaraa bahe sana isaan fuulduratti, osoo poolisoonni jiranuu, osoo warri gaafatan baay'een achi keessa jiranuu, Jawaar fa'aadhaaf achitti sirbee baay'ee isaan boochisiisee, hamilee guddaallee kennanii fi jajjabeessanii jiru. Kuni wanta guddaadha. Qaallittii keessatti hojii Haceen hojjetee irraa akkas ta'e, bakka gootonni jiran deemee sagalee Hacee fakkeessee gaafa akkas jedhu, dhugaa uummata Oromoo nuyi warra haalatti sirbicha dhaga'es nu boochisee, warra achi keessa immoo akka haaraatti har'a dhagaan kana miira guddaa keessa galchee namatti tola dhugaa Rabbii. Kan biraatti nu dabalu. Ormi biyyaa bahee biyya ormaa jiru bokkisuunuma barooda, bokkisuunuma barooda. Biyyarraa bahanii biyya ormaa tafu, yaa Rabbii maal nu gootee qooda, gahi jedhii nu baasii hooda. Yaa Rabbi maal nu gootee qooda, gahi jedhii nu baasii hooda. Ormi biyyaa bahee biyya ormaa jiru bokkisuunuma barooda, bokkisuunuma barooda. Biyyarraa bahanii biyya ormaa tafu, yaa Rabbii maal nu gootee qooda, gahi jedhii nu baasii hooda. Yaa Rabbi maal nu gootee qooda, gahi jedhii nu baasii hooda. Jiruun biyya ormaa maal jireenyaa jedhu, danda'a kutaa malee obsuun achittu maal fidu, yoom kanan feete, rakkoof harkaan kennuutu si baasii biyya. Anaanana anaanatu ya sabaatiya, nu yaadadhu ya Rabbii kiyya, nu yaadadhu ya gooftaatiya. Boorna darba jettee lammii koo gaafa biyyaa baati. Jiruun abjuu taate saba koo, rakkoon lakkuu taate. Qilleensi biyya ormaa maal qofaa si raasa? Murteessi murtoo kee haja Rabbi baasa. Ol ilaallaan samiidha, samiin ni fagaata. Jaallan dacheedha, dacheen ni jabaata. Dacheen biyya ormaa isheen yoo jirtu gara jabeettiidha mala namaan himtu. Namni Malkananii qaba. Biyya isaa yaadatee yaadaan qalbii jabaa. Lammiitiyya, anaanatu ya gammootiyya, nu yaadadhu ya rabbiitiyya, nu yaadadhu ya gootiyya. Mooneet, itti dabalee ati immoo yaada. Egaa yaadni hin qabu baay'ee jechuun ani tokkoffaayyuu akka live kana gallu kan akkan si affeeru na godhe. Carraadhuma kanatti fayyadamee sagalee kee Hacee fakkeessitee akka liveiidhaan bilbila kootiin isayyuu jechuudha. Akka galtuudhaan naaf milkaa'eera, baay'ee galatoomi. Garuu garma keetti hin deebisa, maaliif uummanni baay'een beektaa kunoo akka commentii irratti ilaalaa jiru miira guddaa keessa galee jira. Uummata miira kana keessaa baasuu hin dandeenyu, maaliif Haceedha waan ta'eef miira kana keessaa baasuu hin dandeenyu, garuu xiqqoo ishii akka bakka isaan intii ta'aniif Bakka kan amma biraa kan isa dhumaa kan jaafaadha yookiin ati sirbitee baate yookiin immoo kan biraati yookiin sirba keessa haaraadhaan. Uummanni Oromoo egaa akkuma beekamu kanaan dura wanna hamaa keessa darbeera, ammas darbaama jira, gara fuulduraattis hin darba. Sanaaf immoo maaltu barbaachisa? Weelluu Hacaaluun cabsaa jedhee affeeruun dirqama nutti ta'eera. Sanaafuu cabsaama jenna. Sirriidha. Haa ta'u. Riqicha waanjoo gabrummaa cabsaa haa cabu, waanjeessa hirra ce'uu cabsaa haa cabu, dhaloota duraan gaaga'ee nama duguuguuf yaa'u cabsaa, cabsaa, cabsaa haa cabu. Waan hin taanes maaltu jira, shira ormaa sakaalamne hamma geenyu osoo beeknu hamma geenyu gahuu dhabne. Waan hin taanes maaltu jira, shira ormaan sakaalamne hamma geenyu osoo beeknu hamma geenyu gahuu dhabne. Har'a garuu qabsaa'otaaf, har'a garuu Oromoodhaaf, har'a garuu, har'a garuu barattootaaf, har'a garuu Oromoodhaaf, har'a garuu galanni isaaniif haa ta'u, lafee isaanii ijaaramne, dhiiga isaaniin wal suphine, toftaa diinaatti dammaqne, yaaddoo taane yaaddeessine. Mee dubbadhaa, marsaatis illee jechuun akka dubbadhu kana nagaa gaafadhu ijoollee Oromoo fayyaa kee. Afaan Oromoo. Afaan Oromoo asii. Haasa'ii naasofti bar beekaadha. Beekaa yoo na wanti. Beekaa miti, amma afaan Oromoo baay'ee hin danda'u, kanaaf mucaa kana akka beektaniif mucaa sirba haaraa fidee dhufeera. Jajjabeessuu qabdu, waliin jajjabeessinaa. Waliin jajjabeessina. Hojii tokko namni hojjetee gaafa mooraalii walii kennanii wal jajjabeessan kana caala immoo caalee hojjechuudhaaf yookiin immoo hojii kan kanarraa hojjechuudhaaf gargaarsi isin gootan yookiin mooraaliin isin kennitaniif illee humna guddaa isaaf ta'a waan ta'eef caalaa jajjabeessuu qabdu. Hojii haaraadhaan dhufeera, tokkoffaa immoo sagalee Hacee fakkeessee hojjechuudhaan baay'ee beektuuni jabaa kana jabeeffannu. Isin jaallannaa, ammallee naannoo Maqee Qaallittii jirra. Kunoo balbala Guddaa irraa fagaanneeti, maaliif naannoo sanatti hin danda'amu live galuun illee.